بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabaabsinee gara sagantaa dhufneetti haa tarkaanfannu, obboleeyyan keenya, yeroo gabaabduu waan ta'eef. Insha Allah seenaa gabaabduu takka, eenyutu taajira, eenyu miskiina ta jettu, ta waa'ee tanaaf keessattiif laaltan, insha Allah hadiyyaadha isiniif kannina. Isinilleen gaanurraa qeebalaadha. Insha Allah gama hadiyyaa tanaa tarkaanfannu. Gaaf tokko duniyaa tana ni harkatannillee ni dhaban. Kaarra tujjaaraa boru miskiina ta'a, kaarra miskiinaa boru tujjaara ta'a. Tun haaluma duniyaadhaati jechuudha. Akkasi gaaf tokko nama tokko jira jaan, abbaa qabeenyaati. Jaartiillee ta ajaa'ibaa qabaa. Gaaf tokko isaan dheertuudha, osoo ta'anii laaqana killee feellatanii akka ajaa'ibatti nyaata adda addaa dhiyeeffatanii nyaachuu jiranii, sadaqa kadhataan tokko itti dhufee, "Lillaahi war rasuul," isaaniin jedhe. "Yaa warra Rabbii, himee beelaweetiin jira, beela na baasaadhaa," jeen. Kana abbaan manaa, "Aboozaa laaqanaatiin maa nu shaakaltaa mii, deem, maal si kennaami, dalagannee finne, cabsinee beeysinee hurkaa itti dhangalaafnee finne, deem dalagadhu nyaadhu, akka keenyatti dalagadhu, maal deddeemtee kadhattaa miti, fayya nagee qabdaa," jedhee lolee hularra ari'e jechuu abbaan manaa. Za'aa nuti bashannannu maali, miskiinni bashannanu nu dhoorke, raahaa nu dhoorkitanii jee. Rabbiin namaa kannaa dagatee jechuu. Akkasitti sheeyxaanaa dagachiise. Gurbaa kana Rabbiin itti dallanee, yeroo dheeraa booda, eega ayyaamni bubbulee booda, qabeenyi isaa san hundi zeeroo duraa ta'e. Achii booda ni miskiine, hanga jaartii isaa ta duraan qabu sanillee, jaartiin duraan qabeenyaaf heerumtee jalaa deemtu takka jechuu. Kana lamada ni heerumte jaartiin isaa, jaarsa biraa heerumte, abbaa qabeenyaa laallattee ammaasi. Kana gaaf tokko kalamadaa kanaa wajjiin osoonii fi ka amma isii fuudhe kanaa wajjiin osoo nyaata adda addaa akkuma gaafattoo sanii dhiyeeffatanii nyaachuu jiranii, rabbi kadhataan, sadaqa kadhataan tokko dhufee, "Lillaahi war rasuul," isaaniin jedhe. "Yaa warra Rabbi, sadaqaa naa buusaa, na nyaachisaa," jennaan, akkasitti nyaata babbareedaa maraxamaa, jaarsisii ka ammaa kun nama gaariidha. Nyaata bareedaa maraxamaa fuudhee itti kannee, jaartii isaa tanaan kanniif jeen jechuudha. Jaartiin gizee kannuudhaaf gabbaatu, sadaqa kadhataan gaala dhaabbatee kadhataa fuulli isaa mul'atuu, gizeen hin kannaaf jettee gabbaatu, jaarsasii ka duraanii sani jechuudha. Ni rifatte gizee garte. Waan biraa dhabee sadaqaa kadhachuu deebi'e jechuudha, akka gaafattoo sanitti. Akka gurbaa gaafattoo inni loleen sanii jechuudha. Arraan tana bakka itti namaan lalte, boru bakka san Rabbiin si fiduudhaan mala. Sadarkaa Rabbiin irra si geesse hin dagatin. Kana gaa jaartiin isaa booyaa ol seentee, gizee booyaa ol seente imimmaan jaarsi kun irratti arge, "Maali, maaliif boocha yaa giistiitii?" jennaan, akkana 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 jettee himteef jechuudha. Kana jaartiin isaa tun qissaa gurbaa kanallee himteef. Bargaa akkana gaaf tokko rabbi kadhataan tokko gaafaan jaarsa duraatii hojii jiru, jaarsaan mana kadhachuu dhufe kanaa hojii gaafaan jiru, akkanatti gurbaan tokko dhufeeti, sadaqa kadhataan dhufee akkasitti jaarsi kiyya san ari'ee jennaan, jaarsi ammaa kun wallaahi.